احنا قاعدين نتكلم عشان Inni fayyisaadha. هو اللي بيشفي. Inni hidhaa namoota baay'ee hiika. هو بيفكنا من الحاجة في مرض. Namoota baay'ee هو deebisa. بيطلعنا من سؤالاتنا. Isinis hin jaallata. عشان كده هو ذاته بيحبكم. Inni namoota hundumaaf du'e. هو مات عشان الناس كلنا. Isa waaqeffannaa. هو قاعدين نزمر له. Yeroo waaqeffachaa turre sitti maaltu dhaga'ame jedhi gaafadhu. لما احنا كنا قاعدين نزمر، انتوا قاعد هنا حصل لكم شنو؟ يعني قاعدين تحسوا بشنو؟ حاجة عجبتني شديدة. Baay'ee nutti tolee jira. بس حاجة ما بيكون ربنا حاجة. Sababa isaan hin dhageenyeef garuu baay'ee nutti tolaadha keessa keenyaa jedha. Reefuu jalqaba kolfa waasiin booda hundumaa natti toleera. Hundi keenya afaan tokko dhageenya, garuu sababa hin dhageenyeef garuu baay'ee natti tolee jira jedha. بتحب عيسى جميل. Si jaallata. هو كمان لكن بيحبك يعني. هو بيحبك. ما بديك الموت، ما بديك الزمان، بيقف معاكم، بيساعدك. يسوع المسيح هو الطريق، هو الحقيقة، هو الحياة. Isa malee غيره هو karaan jireenyaa ما في طريق، ما في حياة. Galateeffadhaa fi Waaqayyoon. Dubbii nuyi dubbannu kun lubbuu qaba. Ameen. Mee lubbuu qaba jedhaa. Lubbuu qaba. Isa tokko waan akkasii akka gadda hundumaa sirraa kaasee. Ameen. Ati Waaqayyo akka dubbatu kan jiru keessa keessa. Baqaadha Waaqayyo irraa waan dhagahuun qabatte dhufu. Waaqayyo kan jedhu sirraa kaasee. Ameen. Xumureera. Ameen. Ati bara baay'eedhaaf gadda baattee, rakkina baattee, gaaffii baattee sirraa kaasee Waaqayyo. Ameen. Haleluuyaa. Har'aa kaasee ulfina ta'eera. ክብር አንቺ ላይ ይሁን። xumureera. Ameen. Isaatiin keenya. Waaqayyo ባሪያዎች akkasitti baruu sitti dubbatee jira. ባሪያዎች akkasitti. እግዚአብሔር የስራ በር እንደሚከፍት ተናግሮች ነበረ። Amma jalqabee dhagee. አሁን ጀምረሻል ስራ የሚባል ሰምቻለሁ። Ishi galateeffadhaa fi Waaqayyo har'aa kaasee ከዛሬ ጀምሮ ደግሞ ulfina adda. የተለየ ክብር። Haleluuyaa. Waa galata. Haleluuyaa. Tosa galata. እነዚህ ሰዎች Ameen. Haleluuyaa. Sichi qabu. ከዚያ በኋላ አትያዙ፣ Sichi si danda'a. ማንም አይችልሽም። Isa inni qabuu hin dandeenye Waaqayyo sirratti baneera. እግዚአብሔር ማንም ሊይዘው የማይችለውን በር ባንቺ ላይ ከፍቷል። Haleluuyaa. Galateeffadhaa Waaqayyo qilleensa keessa qaba.